السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت أنك بجمع تودا في جالس تونا هردف تونا برسي صار وما الحمد لله هي النجاة كوت نجاة إنك يخن جار الله أنك بجارا بكير تمر السنجاة. إجادة وتوتان كيا فيديو وراك أنا كيسة تي وانا جاي بات نسم برسي صار إني اسمه عليه جو تاني شودا رسالة نام إسني فرقة إجا إسني إرجع مو ياد جيرة اسم براد ليت كده حالا سالب ما تي أرجع شو دندية سنة نسم برسي صار سو آبي تو كوين فايدة منه رسالة نام إرجع دليت كده تاني شودا سالب مات جوال مكيسن كيسا حال أركشو دندي سنين ديسمبر سيس رسالة سني فدو مسنجر عن سني فرجي ها كوتي فدو مو واتساب بدان سني فرجي نمني ها كوتي فدو إيه مود أنا هاتا كوتي وفرينو هاتا وشودا رسالة نمني إجا سني فرجي فردونغور أنا إرجو فدو مو فريتو ما إرجي ياد جيرد دلتي ها كوتي رسالة دلتي سنجلا هاتا هتو كوتي شودو كين رسالة نمني دلتي سنجلا هاتا هتو كو حالا سلب مت چودا اپ مت کومل چودا رسالانم دلیت کو رسن یو رسالانم حکسن ارگچو دند سنی دسمبر سی اگا دا و توتن کی گام ورم ساتن در بون درات ورون یوٹیوب چنالا کینیا فارو تا تن بگن گا اندو تچا برم س دبل سار گچو دا چنالا کینیا سبسکرائب ورچو نگتن ادا یرو سبسکرائب گوتن برم س لسرت برتن گویان گویان نمد رو کسم برا گاو ملتن فیشنی دن کلی کی تکو دا اچ بودا اول فجت تا کا یاد دا barumsa kan yoo isinitti tole isin gammachiise viidiyoo keenya laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uu hin dandeenyedha. Egaa gamanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti of saana faana turaan hordofaa isin hin jira. Hayyee daawwattootaan kiyya haalli risaalaa namni isiniif erge yookiin ergaa namni isiniif erge egaa isin ergeen booda yaada jijjiire. Dileet isin jalaa godhe haalli salphamatti osoo aappii tokko fayyadamne jawaanum keessan keessa waan bade san argachuu dandeessan jechuudha. Dursa wanni gootan siitingii bilbila keessanirra galtanii achi booda yeroo haala kanaan siitingii bilbila keessanirra galtan jechuudha. Asirratti jechuudha notifikeeshinii fayyadamuu jirti irratti kiliikni gootu achi booda haala kanaan isinii fida yeroo haala kanaan isinii fide as gad ni buutani. Asirratti jechuudha advanced settings jechuun jirti irratti kiliikni gootu achi booda haala kanaan asitti isin fida yeroo haala kanaan asitti isin fide notification store jechuun irratti kiliikni gootu achi booda haala kanaan wanni sana yoo off irra jiraatte on gootan jechuudha. Egalee haala kanaan on gootan jechuudha yeroo haala kanaan on gootan jechuudha. Booda yeroo namni ergaa gargaraa yookiin message gargaraadha isiniif erge oomisha dheebuu haa ta'u jechuudha. Fedhu WhatsAppiin haa ta'uu fedhummoo Telegraamaan haa ta'uu fedhummoo fedheenuu haa ta'u miseejii gara fedheenuu haa ta'uuti miseejii isiniif erge san yoo namni sun yaada jijjiiree dileetti akka simpiraayis badutti dileetti godhe miseejii sun hin badu asitti hafa jechuudha isin egalee. Dhugumaa namni sun waan akka simpiraayis balleessee itti fakkaata malee. Miseejiin kun haala kanaan miseejii sun asitti hafa jechuudha. Miseejiin namni sun isin jala dileetti godha jechuudha isin egalee. Waan fedheenu haa ta'u jechuudha akkuma isin jedhe. Haala kanaan wanni sana oonii gootanii jechuudha. Ergaa namni isiniif erge namni yoo yaada jijjiiree balleessallee akka isin jalaa hin banne haala kanaan godhachuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootaan kiyyaa isin egalee jechuun abdii qabaa barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwata. Barumsa keenya yoo isinitti tole isin gammachiise viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafaa adeemu laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dhokatanaadha. Barumsa birootti nagootti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.